Namni jecha cubbuu haasa'uu hin dhiifne, gocha cubbuudhaa dalaguu hin dhiifne, hojii cubbuu dalaguu hin dhiifne, Rabbiin nyaataa fi dhugaatii isaa dhiisutti haajaan qabuudha. Wani Rabbiin beelaa fi dheebuu nurraa fadheef azaabaa miti. Tanaaf qaamni namaa kun baatii 11 gizee qonqoo dibitti goote baatii takka abdeeti godhuu dhafadha. Hawaasa keenya kana keessa nama hin agarree amata beela'uu jira, amata dheebootu jira, hongee jira hawaasa keenya kana keessa nama abaar itti ta'ee qabee waan nyaatu dhabuu jira. Je'eeti beelasaa tabaatii tanarra dhaabbatee harka namaa dheereessu waa namaa gumaachuu barataa jechuudha. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمتي ورسول عن قومه وصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين قيا بكم جرتنتي خفقو خديهو خحلالا خبيا جرو شفت خيسنو قنو جلبولتي رمضانا جرا وهما قلنسي نقري قلنسو مرة على يرو ترى وان وقتين نقري وقتين جتو sanirraa hin xiqqoo agarree waa isinii dabarsuu fadhee jechuudha. Sunis Ramadaana jechuudha. Soomana soomana jechuudha. Limaazaa assiyaamu walimaaza nasuum, maaliif soomannaa? Soomana kana iccitiin isaa maali? Soomana kana nagarree wanni itti fadhame nagarree wanni nagarree itti barbaadame maali? Maqsuunni isaa, kaayoon isaa maali? Iccitiin isaa soomana kana maali? Beela'uunee beelli teetee maal Rabbiif godha? Naafi ati beelooynee za'a 13 beelooynee nuti beela'uun maal Rabbiif godha? Za'a 13 dheebochuun dheebuun teenya Rabbiif maal godha? Maaliif Rabbiin bishaaniin nu qixaaxa? Maaliif Rabbiin agabuudhaan nu qixaaxa? Sa'a 13 nyaataa fi dhugaatii wani dhiisaniif maali? Biyya teenya egaa sa'a 13 haa ta'u malee biyya sa'a 17 Awurooppaa biyya sa'a 17 soomananii jira. Sa'a 18 soomananii jira. Kanadaa biyya sa'a nagarree 19 soomananii jira. Furteetuma sa'a 2 booda ammas soomana hidhatta. Furtee sa'a 3 moo sa'a 3 booda soomana hidhatta kabiroo. Sa'a 18 soomanteeti deebitee sa'uma jaha lafaa qabdaa. Sa'aan jahan kanatti hiraaba nyaattee ishaa'ii salaattee hiraabbattee boruuf ammas qophooyta. Hangasuma hangasuma aduu agara guyyaan hangasuma jechuudha. Maaliif 18 soomana namni 18 sa'a 18 sa'a 17 naannoo Awurooppaa naannoo Kanadaa naannoo biyya teenyaa sa'a 13 nyaataa fi dhugaatii maaliif dhiisa? لماذا هذا التعذيب؟ ولماذا هذا العطش؟ ولماذا هذا الجوع؟ beelee kana maaliif barbaachise? Rabbiin maal itti fadhe? Iccitii jira kana duuba iccitii jira. Iccitiin san nu godda'uufi miti. Yoo dhiibbaa nurra godhuuf, daqxii nurra godhuufi miti. Wanni sanii nu leenjisuufi. Nu kanan agarree bakka ganna qabnee akkam faca'an. Nu dandamachiisuufi. Leenjii nuu kennuufi. Nyaata dhiisuun san hatta bar shaharu sabrii baasaniif soomana kana baatii obsaa bishaanirraa obsuu itti barattu. Baatii dhagarree dhugaatiirraa obsuu itti barattu. Fadhiirraa obsuu itti barattu. Namni sa'aa 13 fadhii dhiise, sa'aa 13 nyaata dhiise, sa'aa 13 bishaan dhiisee sa'aa takka fadhiif qabuun dadhabu boru. Boru akii namaa miceeyoon takka yoo itti bareeddellee sa'aa takkaaf osuma musafara deemanii sa'aa 13 fadhii jaartii isaa biratti fadhii qabatee sa'aa 13 waan taa'u jecha sa'aa takka fadhii san bira dabruu hin dadhabu jechuudha. Boru yoo akkana ol bahe karaa biyya keessa ol deemee naannoo takka takka dhaqee fildii bahee gammoojjii teenya tana gaara keenya kana bahee waan adda addaa dalaguudhaaf yoo deemee dheebotee beelawee sa'aa 2 fi sa'aa 3 beela san ni obsaa jechuudha. Maaliif jennaan sa'aa 13 beela obsuu baratee jechuudha. Tanaaf iccitii keessa jira. Mee iccitii kanaan sin himaa. Maaliif beeloynaa, maaliif dheebonnaa? Beela tana kan nu gaafate Rabbi, dheebuu tana kan nu gaafate Rabbi, fedhii jaartii biratti if qabu kana kan nu gaafate Rabbi. Akka ijoo bara hadiisni keessa taraka xa'aamahu wa shaharaabahu wa shahawatahu min ajlii jaabar. Nyaata dhugaatii fedhii isaa anaa jecha dhiisee jaa. Anaa jecha. Beeki firiyya keessa jira wanni dhuganis qabbanoo jechuudha. Rabbumaa jecha dhiise. Beeki haati manaa bareedduun kukkuulleen tunis manuma kana jirti. Rabbumaa jecha ija qurum qurum jee Rabbiin na gaafate jee firraa dhiise. Nyaanni wanni nyaataniis numa jiraa bargaa. Dirgim godhee jechuu nyaachuu numa danda'a. Laakiin Rabbiin eega gaafate soomanina min xuluucil fajri honoo ilaa ghuruubi shamsi hanga san nagarree gaafate Rabbiin jechuudha. Tanaaf gaafii tana jalaa mu'uminni awwaate. Silaa kaampaaniin tokko gaafate, kaampaaniin tokko maddamoota isiniifin ida'aati baranaa daramoosa nagarree dibaayaa xiqqoo ishee nagarree boonasaas isiniifin ida'aati sarraatanyaa kiyyaamee har'a faxara malee kottaa yoo jee gaastiriik nu qabsiisuu deemtaa dalaguma teetuu funyaanii nu habaatu jedha namni sila. Dirijjitiin tokko silaa gaafate laaqana nyaatinaa laaqana malee har'a naa oola guuza naa oola waan hin agarree qonqoodhaan isiniifin kafalaa barana boonasa je'ee silaa kaampaaniin gaafate sarratanyaasa namni tole jedhu hin jiru. Laaqana keenya maaltu ishee garee malee. Garuu immoo Rabbiin mu'umintoota gizee gaafate. Mu'umintoonni laa ilaaha illallah. Ammaa bara shaabaana soomanu jirraa bara. Shaabaanni baranaa barfiifuu soomana fakkaataa bara. Namni soomanni gahuu dadhabee jechuudha. Maaliif jennaan namni illee faayidaa soomana arke, bu'aa soomanni qabu arke, leenjii isaa fudhatan, maasalxanyaa kana hoggumee itti salaxanan bu'aa isaa arkanii jiran, faayidaa isaa arkanii jiran. Raaree tana itti leenji'aniiti, leenjiin raaree tanaa oolchitee isaan bulchite, imaanaa hojii akka jiraatan isaan goote, taqawaa Rabbii akka oomishatan isaan goote. Tanaaf maaliif hin agarree nyaataa dhugaatii dhiifna, maaliif fedhii dhiifna, maaliif soommanna? Iccitiin isaa gabaabseetiin isin oofa kaduraa sodaa Rabbii akka oomishannuuf. Kaduraa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. نمني باتي تنا أسو إني بيجرو باتين تن قا يتي ترفته ها صومنو يا ها صومنو مالف جنان أجا جبيخ ها صومنو مالف جنان اتهافا يدمو يا بو الرابو فتو يا بو أنسن مال بو أنسن كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام ثم ندير كما سنرقل أميجرا كما كتب على الذين من قبلكم أكما والرئيس ندور دبر ردير كما قد أمتي سنردير كما قد أميا Maali kaayoon isaa? Wanni dirqamni kun raawwatamuuf kaayoon isaa maali? La'allakum tattaquun. Akka sodaa Rabbii keessatti oomishattaniif yaa. Laa gartee? Ee sodaa Rabbii keessa oomishatta. Dur Qur'aana baatii juuza qaraata. Baatii tana immoo juuza 2-3 qaraata. Dur salaata fardii qofa salaatta. Amma sunnaa ida'attee salaatta. Baatii soomanaa kana. Networkiin ajaa'ibaa kanaa si seena. Sheexaana sirraa hidhanii jiran. Sheexaana duraan imaana sirraa hatu san, kasi naanneessu san, kasitti hasaasu, kasi waswaasu. Kan hin agarree yoo si amantiirraa si qaarsuu dadhabeellee waa hin agarree garii tokko sunnaa akka dhiistu si godhu san, san cufa sirraa hidhanii jiranii. Qilleensi haadi'a tasgabbaawaadha. Qilleensi booruun qabu qilleensi ramadaanaa kun xaliila akka jirutti. Qilleensan agarree faalamee miti. Hin faalamne hedduu faalaan qabu duba qilleensi kun. Kanatti fayyadamtee ati hanga dur salaattu ol. Dur mana yoo salaatte amma jummaa masgida jamma salaatta. Dur fardii qofa salaatte amma sunnaa hojii salaatta. Dur salaata qofa yoo naannessite amma sadaqaallee ni dabalatta. Amma taraawiillee salaatu eegalta. Leeyliyaa leeylii salaatu eegalta. Kanaaf keessatti sodaa Rabbii oomishattaa jechuudha. Kaayoon duraa sodaa Rabbii keessatti oomishachuudha. Iccitiin nuti beeloynuuf, iccitiin nuti dheebonnuuf, iccitiin nuti fadhii keenya dhiifnee sa'aa 13 ajaja Rabbii guunnuuf sodaa Rabbii keessatti oomishan. Sodaa Rabbiiti keessatti oomishannaa jechuudha. Bakka dursanirraa ol siina. Xiqqoo taxwiira jedhaniin taxwiirul ibaadaa. Ibaadaan taxwiira ta'a. Taxwiira jechuun ni ashaashaalta. Ol fooyyessita. Bakka dursanirraa namni ol hin fooyyeen hin jiru soomana kana keessa ajaa'iba. Namni ibaadaan fooyyeffanne hin jiru dorgommii jira. Dorgommii namni si mazagabin abbummaa ofirra kaayee soomana Qur'aan hanganaa fixuun qabaaya. Masgiida fardii masgiida salaatuun qabaaya. Inumaa'u sadaqallee kannachuu qabnaaya. Kami miskiinni Rabbii kophaa nyaa. Je'een namni kun ifumaa ofirra maddabee akkasitti dalagaa la'allakum tattaquun ta duraa tana gaggabaabsee tumaan oofa. Ta lammadaa wanni soomannuuf soomana kana duubaan wanni jiruuf iccitiin kaayoon isaa maqsuunni isaa wanni Rabbiin beelaa fi dheebuu nurraa fadheef azaabaa miti. Nu qixaaxuufi miti. Kaayoon isaa sodaa Rabbiiti. Kabiruu ammallee abbaa qabeenyaa warra qabeenya qabu. Keessaafuu warra maallaqa qabu warra hin agarree amatu guyyaa 365 quufee nyaatu. Quufee hin agarree harka guuttatee nyaatu. Saanaa guuttatee nyaatu san jara san beela barsiisuu deema Rabbiin. Baatii takkitti tana beelaa fi dheebuu baratan. Illeen beeltii hangana namatti hin agarree tarkaanfii fuuti. Dheebuun illeen hangana takka namatti tarkaanfii fuuti. Hawaasa keenya kana keessa nama hin agarree amata beela'uu jira, amata dheebootu jira. Hongee jira hawaasa keenya kana keessa. Nama abaar itti ta'ee qabee waan nyaatu dhabuu jira. Je'eeti beelasaa tabaatii tanarra dhaabbatee hulii harka namaa dheereessuu waa namaa gumaachuu barataa jechuudha. Akkasitti beela tanaatutu miskiina si yaadachiisaa jechuudha. Dheebuu tanaa hiyyeessa si yaadachiisaa jira. Ani illeen qabeenyaan qabaa warra qabeenya dhabaan qonqoo dhabee jira hawaasa keenya kana keessa. Warra qabeenya dhabaan bishaan dhabee dhugaatii adda addaa laslaasa adda addaa ani akkanatti harkadha. Warra bishaanuu dhabee jira. Illeen dheebuun hangan takka tarkaanfii nama fuuti je'ee asirraa baratu jira jechuudha. Kunis maali? Iccitiin kana hawaasa barsiisuudha Rabbiin. Hawaasni kuni miizaana 3 qaba. Tokko miizaana beelaa wajjii dheeboo wajjii waliin agarree abbaa qabeenyaati. Tokko immoo miskiina harkarraa gama afaaniiti. Tokko immoo hiyyeessa jedhaniin yoo dhabaa faqiira jedhaniin. Abbaan qabeenyaa jara lamaan kanatti ija akka deebisuuf. Jara lamaan hawaasni harka guddaan hiyyeessaa beeka. Hawaasni kun harka guddaan isaa miskiin. Hangi hin agarree darajaa irraa olii san darajaa lameen isaa gadii kana akka to'atuuf. Eessarra baatii tanarratti leenjii fudhatee Hulii akka to'atuuf. Kabiroo maaliif soommanna? Kabiroo maaliif soommanna? Azaabaa fi nu azaabuufi miti, nu qixaaxuufi miti. Kabiroo amata guutuu nyaata nyaanna, nyaata nyaata amata baatii 11 qonqoo nyaanna, takka osoo hafuuran baafatin subaatni nurraa hafu, khashinii nurraa hafu, deebi'itii raata jedhanii faxara jedhanii nyaata gaanii beektaami. Namni keenya takkaa bar ilkee sossoosuun dhiisne jimaa gizeetti idaate ammas. Nama garii za'aan isaa ilkeen isaa za'aa 24 daleedii beeke. Ija banaa waa meeqa nyaata. Barcaa tokko nafu ilkeen gaa ilkeen turtee daleedu ilkee akka ta'e nyaatana ta ganama waggoota akka daleedee daqiiqa 5 booda dhaamtu. Zuuriis daqiiqa 5 booda dhaama maashinni keenya ilkee kun. Galgala guutaa akkatti deebina malee namarraa hoggu takka wohuma alalchuu wohuma alanfachuu malee hatta bar jimaa kana loozallee irra nyaatanii bar sukkara fa'a naanaa fa'a irra nyaatan. Akkasii namni akkasii za'aa 24 qonqoo nyaata namni kuni baatii 11 qonqoo nyaata. Qaamni namaa kuni wal qaqqabee zahmaa qaamni hiddaa fi nagarree marrimaanii fi nagarree waa dhiigaa fi onnee cufti wal qaqqabdee hujii boqonnaa fadhan jarri kunis onnee fi jarri qochumaan kunii fi bar jarri kunis daakaa oolii fi gannaqaa gaddabarsaa ooluunis bargaa takka maashinni abbaa feeteetu xiqqasho xaraganiituma nama jiraame kaampaanii keessa boo xiqqasho wanni godhuun update godhuun kompiitara kana update hin goone za'aa 24 dalagaa akkam ta'a? Tanaaf qaamni namaa kun baatii 11 gizee qonqoo dibitti goote baatii takka update godhuu dhafadha. Xiqqashoo agarree vaayirasaa seenaa yookaan. Tanaaf xiqqashoo hin agarree baatii takka gizee soomante rajiim jedhaniin rajiim rajiim goota qaama kana rajiim jedhaniin. Qonqoo za'aa 3 gizee dhiifte qaamni kee kun akkuma tokko si haffallatee dasiin takka si dhagaamtee dhiini dhiiga deebi'ee foon foonit deebi'ee wanni duraan wal jeeqee wal keessa yaa'u cufan agarree ta walirraan qaarte cufa bakka deebitee qaama namaa kana keessa gaa nama doktoraa miti akkasii keessa hin himu garuu immoo waan sirraa hojjira. Waan sirraa hojjira maqaa yaamee illee himuun beeku waan san qochumaa fi onnee fi waan adda addaa kana keessatti nagarree uffaa fi waan kana keessa waan sirraa hojjira jechuudha. Namichi tokko bargaaf tokko biyya Misraa biyya Jarman dhaqee janaakema dhaqee aboo je'een deemiti ati garaan kee kun hedduu nagarree wal xaxee jira akkanaan wal qabee hurruma walitti qoshoraan qoshor walitti jira waan dila tokko adda baasuun hin taane kompiitarilleen waan adda addaa waa walii gannaqamee jira deemee baatii takka rajiim godhee hojjeen rajiim jechuun hiraata malee buluu hiraata malee rafiiti baatii takka qonqoo kana qaama keerraa xiqqeessee hojjeenii bara. Akkasitti namtichi hogguu biyya galee soomanaa dhufe baatuma takkitti soomanaa soomanee fixee guyyaa iidaa iidee dhaqee bara haakima Jarman sana. Gizee dhaqee gizee laalu aboo jeen haakima kam dheeyxee jeen nuti mana galiiti qonqoo firraa irrisiis hin jenne malee ati eessa dheeyxee dhufte jennaan yaa boo jeen ani bar hogguu isin galaati rajiim godhaa hiraata malee bulii qonqoo firraa fallisinaan jettan san hogguun galee biyya teenya baatii ramadaanaa taabbana garree namnummaan ballaqee aaqilaa musliimaa tokko dhiisuun hin taane baatii sanii hojii wal afaan dhufee achuma guyyaa sanirraa baatii takkittii san soomanee fixee sidhu dhufee jennaan akkamitti soomanni baatii takkittii san jennaan ganama aduu gizee hin agarree fajiriin bee bakkalchi bee fajiru saadiqiin gizee beerraa qonqoo dhiifnee hanga aduu baatee lixutti qonqoo nyaannu jeen bishaan isin dhufne fadhii isin geggeessinu. Yaa bojeen Doktor Ramadaan si wallaane namticha na Doktor Ramadaanuu si wallaale una laal waa takka laal qaamni kee bakka deebi'eeti nagayattii jeenje. Akkas biyyoota gurguddatan keessa Awustiraaliyaa, Noorweey fi biyyoota gurguddate keessa haakimaa jira. Haakima hogguu ati dheeyxee baatii 2 qonqoo irrisii hoos hin jiru. Baatii 2 cinaa. Soomanaa waan jenne firra. Soomanaa waan jenne. Bar addunyaan bar osuma deebituu diina jala dhuftee bar firra. Qormaanninis amma osuma oofuu amantii jala nama fiduu eegale. Wanni baxsii xiinxalli godhamtunis osuma oofanii diiniin nama galchuu eegalee bara. Firraa amma soomana wayii beekanii isaan deemaa soomanaa jechuun nama hin beekan haakamoonni san. Firraa maal nama jechuu eegalan? Baatii 2 qonqoo dhiisii kottu. Baatii 2 qonqoo irraa garaa haffallisii. Ja'anii nama akkasitti dhagarre dambanyoota yoo nagarre maamila isaanii akkasitti addunyaan akkasi jirtiin sin jedhe. Kunis faayidaa naafi ati. Naafi ati laaffisoo nyaatu kana keessaafu nyaatallee babbareedaa hin qabnu. Yaa obboleessoo laaffisoo yoo ta'an ittuma gallakkistaa. Akkasi. Kabiroo ammas faayidaan inni qabu nagarree tasahharuu fa inna fi suhuuri barakaa jedha. Fakkeenyaaf hiraabbadhaa jedha. Hiraabbachuma kana keessa barakaa jira yaa. Hiraabbachuu illeen barakaa jira hiraabbachuu kana keessa barakaa jira jechuudha. Iccitii jira soomana kana keessa. Iccitiin jirtu maali? Barakaa harkatta. Yeruma hiraabaa san boruniin soomana jettee bishaanillee maan taane timirallee maan taane wahuma tokko kasii laaffate afaanitti. Bishaanillee maan taane hiraabaaf yoo dhugde sharaaballee maan taane barakaa keessa jira jechuudha. Kunillee iccitiidha. Iccitii soomanni qabu. Iccitii soomanni qabu barakaa itti harkatta. Barakaa jechuun beeki dhiiga kee barakaa foon kee barakaa itti harkata. Hin agarree qaama kee keessa qaamni kee dhukkubni hin harkatu. Qaamni kee fayyaa harkata barakaan jechuudha. Barakaan rabbi yoo si seente jechuudha. Kabiroo ammaas hin agarree wanni biroo katti argannu ammas hin agarree wanni itti argannu ammas. Sababaa soomana kanaanii harka keenya man lam yada'a qawla ad-duri wal amala bihi falaysa lillahi fihi haajatan min an yada'a ta'amahu wa sharaabahu jedhe. Namni jecha cubbuu haasa'uu hin dhiifne, gocha cubbuudhaa dalaguu hin dhiifne, hojii cubbuu dalaguu hin dhiifne, rabbiin nyaataa fi dhugaatii isaa dhiisutti haajaan qabu yaa. Amma soomanaan qabattee harka kee hamtuu irraa qabata. Soomanaan qabattee arraba kee hamtuu irraa qabata. Soomanaan qabattee gurra kee hamtuu hin dhageeffattu. Lamma maal baranne amma asitti arrabni keenya daangaa akka harkatu. Gurri keenya quraanaa fi hadiisaan akka daangeeffamu. Miilli keenya bakka hamaa akka hin dheene. Bakka dur dhaquu dheenu san dhiifne jechuudha. Leenjii kunis ni baratta baay'ee akkatti ni baratta. Akkana jee rubba saa'imin laysa min siyaamihi illa al-juu'a wal atash. Hedduu ka soomanu soomana irraa waa takka hin arganne yaa beelaa fi dheebuu malee. Kanaaf soomanni keenya akka soomana nagarre harree afaan hidhaa san hin taane jenneen maal goona amma arraba keenya tiifanna jechuudha. Gurra keenya tiifanna. Harka keenya tiifanna jechuudha. Iccitiin rabbiin harka keenya kana waan bareedaa barsiisu, gurra keenya waan bareedaa dhageeffachuu barsiisu. Fakkeenyaaf soomana keessa walaloon dhageeffattu. Amanamaan dhageeffatu. Aboo soomana qabnaan duraa dhiisaa jettaan. Amanamaan dhageeffattu. Waan diraamaa dur ilaaltullee ni dhiifte. Gurra kee tiisite jechuudha. Harka kee waan namaan fuutu namaan hin kabaltu. Harka kee kana waan namaan fuutu namaan hin kabaltu. Arraba kee kana namaan hin hamattu. Quraanuma qofatti irraa zikrii qofatti goota. Ija teetan akkasiin ni tiisita hamtuurraa waan haraam laaluurraa tiisita. Maaliif jennaanu rubba qaa'imin kana jedhisni hedduu halkan dhaabbachaa bulu laysa min qiyaamihi illa sahara wa ta'ab. Ka soomana isaatirraa dhaabbata isaatirraa dadhabbii fi qaaxiraa qofa oomishatu. Wanni inni oomishe maali? Qaaxiraa fi dadhabbii qofa oomishe jechuudha. Harree afaan hidhaa jechuudha. Akka akkas hin taane baatii takkittii tana akka akkas hin taane jee namni hanga danda'u tattaaffataa jechuudha. Kun cufa iccitii soomanni qabu jechuudha. Iccitii soomanni qabu leenjii inni asin namaa kanu. Beekaa uummata keenya laal harki garaan hogguu beelawee harki ni quufaa jaa. Garaan hogguu beelawee harki ni quufa. Amma garaan gisee si beelawee gurbaan tokko intala takka qotaasisuu illee hin danda'u beeka. Akkatti illee tuquu hin danda'u. Boo soomana qabnaa irra jallamaa jaan seete soomana qabaa nurraa adeem jaan intala mucayyoo ja'aan. Maaliif jennaan harki ni quufaa beeka. Garaan gisee beelawee harki ni quufa. Garaan gisee beelawee gurri ni quufa. Gurri walaloo dhageeffachuu hin danda'u. Moo beela jirraa ja'a. Garaan gizee beelawee miilli ni quufa. Garaan gizee beelawee arrabni ni quufa haasa'uu hin danda'u. Boonurraa hin dandeenyu nurraa dhiisaa ja'a. Jee mataan mammaratee rafa. Iccitii gartee garaan beelawuu qofaanii garaa beelawuu qofaan dheebochuu qofaanii maal tahe harki quufe jechuudha. Miilli ni quufe, ijji si quufti, gurri si quufa. Gartee amma namni gizee haraaree bar lafaan kaane bar. Haraaraan na jira nurraa deemaa jira. Nuti haraaraa qonqoon nu jira obboleessoo. Qonqoo gizee dhabne laafanne halas. Laafanne jechuudha. Hiikame qaamni keenya. Haraaraan jimaadhaa fuularraa nama teessii. Haraaraa hanga biriyyoo saattal qaamaa wal nama geessii jee bar namtichi. Haraaraan jimaa fuulumarra si teessiya. Haraaraan laaffisoo saattal qaamaa wal nama si geessiya. Kun si dhukkuba, kun si dhukkuba. Si qucaa jee qaamni kun. Yoo si yaamanuu gulama eege si yaaman oo jetta gusadii qaba. Maal jetta? Qonqoon tun bargaa akkasii jechuudha. Gartee amma rabbii bar akka rabbii dalagaa beeku hin jiru bar amma gartee amma eegee si qabee bar rabbii eegee eeguma si qabee har tokko sosso'uu hin dandeessu. Asiin badii asiin badii hin dandeessu. Baatii iccitiin wanni itti fadhame kanaa jechuu kiyya waan birootii miti. Iccitiin azaabaa miti leenjiidha malee. Azaabaa miti barnoota malee. Azaabaa miti. Namni kun ammas wanni beekuu qabdan namni garii maallaqa baasuutu itti laafata. Namni garii amma kottuuti masgida ijaarraa yoo jetteen xabiyaa namaatirraa nama garii amma masgida ijaarraa hojjetteen har'a kottu masgida wanni naqee maal jedhanii sabbaa sabbaa naqee warra ganda kanaati masgida kana keessa afooshaa qabdaa kottu sabbaa naqee yoo jedhaniin aboo waan koliitiin kafalaa jedhanii hin danda'u. Maal seeti? Dhufee qaamaan sabbaa san naquurraa wanni isaa dhiyaatu maal? Maallaqa baasuu kana fedha. Gariin immoo kottu har'a sabbaa naqinaa gidee jiru. Hoo masgida rabbii immoo har'a lakkee boona. Maalleenni kiyyaan hunda sana hin jiru. Maallaqaas niin baasaan. Qaabuu immoo qaamaaniin dhaqee dalaga ja'a. Hanga dhaqee waan san ol darbee xabi'aan namaa akkana. Kanaaf rabbiin dalagaa adda addaa uume ilaala. Ta maallaqaan dalaganii fi ta maallaqaan dalaganii fi ta qaamaan dalaganii jira akka hajjii imma. Hajjii qaamaan hin dalagaa maallaqaan hin dalagaa. Maallaqa 200,000 ofirraa kafalteeti qaamaan hin dalagaa. Nama akkana beekuufis fakkeenyaaf amma namni maallaqa bichaa kafalu san gizee hajjii dhaqee tamni baratarra. Gizee hajjii dhaqee ta hojiin dalagu sanis baratee kaarraan dara. Awwa duraan maallaqa kafalla wanni maallaqa bichaa hin taatu. Je'eeti qaamaan dalaguu sanis baratee jechuudha. Kadurri nagarree qaama qofaan dalaguus gizee hajjii dhaqu maal barate amma? Maallaqa kafaluus baratee kaarra. Maallaqaas kafaleeti dalaga jechuudha. Gartee ma rabbi ilaale waa akka ballise afaaqa akka ballise rabbi waan kana akka ballise. Iccitiin gaa soomanaa kana faadha. Kana malees ni jira yoo rabbi jee guyyaa birootti isin himna walil hadiisi baqiyyaa itti fufa insha Allah biiznillah. Jazaakumullahu khairan. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.